hajimaafun gaafa maallaqa hawaasa irraa ittiin jiran maaliif haraan hin ta'in gaafa gartee qaamummaa maaliif haraan ta'a kunis gaafa salammaffaa sheekan keenya ammaan sana gaafa hedduu haasa'aa jiranii garuu warri galiifaan of eeggadha ammoo sheekali jimmaa nama hedduu kabajee hedduu jaalatu dhugaadha alatti fi mala ofiyyoo kiyya illee gartee isaa gartee maatii kibaa nama kanatti irraa eeggadhaadha suutatti gartee dhiyaadhaa gorsaa waan kanarraa ta'e booda geessee namni ji'ee gartee namni ni balleessee ilma namaati malaayikaa miti sheekali jimmaa nama akkasitti illee gargaaruu miti ammoo garuu akka gartee waan kana ibsatu haasoo kanarraa booda deebii dhugaa wanni inni jee waan guddaa waan hedduu jee akka nagar dachii jimaatii hundee miti baatu waan hedduu wanni inni dubbateera deebii kan ta'e haasoo garuu akka صح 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 مرة شو صح نعم نعم صح مرة شو nyaannuuf sukkaara itti dabalaatuma liqimsaatuma deemnaa beeku gaafa qaraatee sangaa waa